Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota Afnaan Orotube. Arraan tana hiriyaa tiyya takkaan dhufaa jira. Hiriyaan tiyya san yaani namaan akkaan jaaladhu, namaan akkaan kabaju. Takkaa gaa waayis wayii naan jette jiyati waan hin taaneen irra kaayuu deema. Waan kana mee akka isin jettu walumaan daawwannaa. Akkanaan siin jaa daawwattoota kiyya, daawwattoota Afnaan Orotube. Hiriyaan tiyya tun dhufaa jirti. Prankii addaatiin irra hojjechuu deema, waan hin takkaan hojjetiniin hojjechuu deema. Muciyyoo tanaa, muciyyoon akkaan jaaladhu, akkaan kabaju. Waan isin hin je'in hunda jette je'eetiin irra kaayuu deema. Viidiyoo tana mee hanqalumaan wajjin turaan isiniin jaa. Jajjabeessa. Nama biratti. Os. Oziya! Maal siin jette, si bira jetteemi? Ish. Uff. Mucattii xiyyaanni fidi mee safaan ittiin bilbilaa. Maal sofaani? Raahel, irra akkami mucattiin ta'anii ajooytan aan jette ol seenteetuma. Maal taatee? Hin qalladii warra argati. Qalladee jirtaa miti? Safaaxaa jirta mooyyaan? Tis, maaliin safaaxaa miti? Wallahi safaaxaa jirta saa. Raahel, akkamillee ajooytii jette? Rabbii bukura ayyaan gaafa rabbii bukura. Wallahi ni ajooyt. Wallahi ani jedhe kunoo rabbii. Eeggatas, uff, wallahi. Isa dimooyi. Maaliin saba Wallahi rabbii bukura. Mucattii xiyyaa. Eeggatta yaa Raahel, ammaas godhee eeggatas na arrabsite wallahi. Mana sayid faadhi amte leesh na arrabsita. An bilbilanii na himanii jiran. Maal jette? Maal jedhe? Os, mana sayid faadhi amte na hamatte. Haati Takka takkaan keessanuu na hamatte. Leesh na Rabbii hamatte. waan nama Os mirra an badduu ta'us bagaa badduu ta'e leesh maa dakhala kumintoo. Itti. Inuu mana Wallahi keessa Qur'aana si qabsiisa. Wallahi kunoo Muhammad. Isii mataan sitii na hime. Eenyuun? Ayyaan. Naaganni ati? Haara bannaati shan maqaa namaatu Ati leesh hoggaa kana tan argitu. Laa, ani nama rabbii ayyan abbaa keessa gaafatan. Biratti na arrabsan. Itti. Eeggadda guyyaa kan dura Usiatumaan qimii isinii qabadhee jira. Raahel, ay wallah, namni wajjin nyaatee wajjin dhugee keefitti namni nama arrabsa ganda namaa deemee. Wallahi abbaa baafadhu ani ilaalamma hojii kiyyas waan hin ta'in ani aaraan jiru. Illa fayyadamus garuu abbaa baafadhu ani as teenye. Hojii atu mataa keetumaa siin jette. Haraan isin hin jenne. Waay, uummanni anuma. Rabbii waan quraana qabsiisa. Dhugaa kiristaana quraana matsaaf quddisii, musliima wanna quraana akkasii qabata. Ati amma uumaan hin jenne, Raahel. Maal ati wanni Os mirraa maali miti diish. La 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 yaa Raahel. Waan habiib waayee nu jidduu seeni wallah. Raahel, irra kun jirti. Os mirraa ish. Nama warreen fadhu aslaan. Waan ati bakka ittiin himtu ati. Leesh hoggaa. Waan madeen gadda ishii tokko siin jedhee Raahel. Habiib waayee, Raahel, nama akkanaa seeni. Har'ammaa aggaa dhuftellee siin jiran kushiinaa biraa seeni. Amma moo seentee Afnaan udaan siin xiraanam jette. Rabbii kun jenne hunoo isaa. Amma moo deengata mana ishee deemtee miccaq nu godhaa oolte jaa. Mee gadi bas. Laa. Kwantu Muhammad gudii gadi bas. Wanta ani waggaa jaafati biyya kiyyattu ani sabaaqidhaan been beeku si gara. Nama nama rabbii kun ijoollee bicha. Ati amma ni kakattaa soomii qabda. Yaa Muhammad, isin walirra dubbatan duraan warri afaan wal wal takka. La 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 la. Ani waan siim. Daa'imni Wallahi, jettee jettee Rabbi. Gaafa dhalte immoo siisii furgooftimi, gaafa dhalte immoo urgaa. Laa hin jireen mana isa deemtee miccuk nu godhe jaa. Warri safaan Maal akkana inni safaan akkana. Soqofaa miti. Isinlee asis isin isinlee isin hundi keessan iyyuu anaa yeroo keenya kaa'ata. Aboo argaa Maal keessan. jenne? Akkoo taa'e, Muhammad, Muhammad ben jidduu laalaa taa'e. Muhammad, akkam taasa? Ati nama isin kasama wadina. Jiru keessa. Raahel, ati leesh wala Amma dubbii alaa nuti. Leesh wala Amma wala. dubbii Leesha wala wala yaabsiu yaa faanas maal jedhe ijoollee waan nama namaatu maqaan. Abdii biraas deemtee waan beekaa jette, Abdiillee bilbilee. godhee jira. Mana Sa'iidis an nama achi keessaa niin qaba nama cubbadee waan hunda natti himu. Garuu maafish faayidaa minnakum erga akkana taate caadi maafish mushkila yaa Raahel namni qorii akkatti waliin nyaatee wal deemee wal arrabse. Eeyyanka ayibii rabbii Ayibii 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 miti Raahel. Wallahi ayibii gadi baasa isin inni son kunoo safii waan alfooti jaarti safii miti bakka seenta seentanii sheeka fidee quraana isin kakkachiisa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Akkam jirtan daawwattoota Marruu Show fi Afnaan Oroo Tube fi Fooziyaa Tube, Kush Five Show, Tulluu Tube እና Anaaf Tube. Arraan tana sagalee xiyyeessuutatti wanni akkana qaqqabee haasa'u jiruuf waayiin hojjechuu deema. Waan kana takka eegaan gama aartii kanatti dhufe takka hojjedhee hin beeku. Saniifuu wanni irra hojjechuu deemu kuni hedduu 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 na rifachiisaa jira. Onneen tiyya akka 130 130 130 na jechaa jirti. Saniifuu akkam jee akkaan hojjedhu hin beeku. Mee ammaan tana naafi Fooziyaa hojjechuu deema waan kana naafi Fooziyaan namaan na dhufe seetiin fiigaa qote naafi Fooziyaa hojjechuu deema. Naafi Fooziyaa waan kana akkamitti akka hojjechuu deemnu isin agarsiisna. Yaa daawwattoota kiyya arraan tana rarrifachuutti hin jira. Maaliif rarrifattaallee naan jechuun keessan hin oolu. Arra waan hin takkaan dalagin hin dalagu deema. Wayii arraan tana wayii akkaan isin hin jee laala akkatti hollachuu jira. Wallaahi laaziimu wallaahi laaziimu. Arra qacuullatti rifachuu jiraan isin hin jee wallaahi isin hin jee kakadheetiin jira. Saniifuu waan kana namni tokko qubaan qabu anaa fi Fooziyaa malee. Naafi Fooziyaan irraa waan addaa hojjechuu deemna. Waan addaa kana akka ila akaraa nu laaltan abdii guddoo qabna. Subscribe, like, share godhaa. Afnaan Oroo Tubis like, subscribe, share godhaa. Waan hojjennuutu jira. Saniifuu nu faana turaan isin hin jaa. Lubbuun ifitti ibsa alhamdulillahi rabbil alamin. Arra waan hin takka aarti dhufee hin hojjetini. Wanni kuni abbaan mana kiyyaan jiru abbaan mana kiyyaan bahee gisee inni jiruun hojjedha jeeti bakka akka tasaa na jalaa bahee osumaan mana keessa gara gaggalu. Mucciyoon tiyyaas rafu jirti waan rafu jirtuuf jechaadhaan amma hanqaamma isiin raftu kana yooniin waa qopheessee yoo jeetiin akkasitti itti yaadee qopheessee wanni nuti qopheessan kun naafi Fooziyaadha warra mana kana jiru irratti hojjechuu yaana warri mana kana jiru hanqam takka akka rifatan laala. Hanqam takka akka rifatanii laala. Maqaa isaatillee hin dhabu. Wayinii wayinii rifachuutti hin jira. Saniifuu ammaan tana kaameeraa dhokeesseetiin dura Fooziyaa yaamata tolfattu tolfachuu jirti. Ni baanaan je'eeni akka isaan warri manaa quba qotte akka nu bahuu deemnu quba qabanii. Saniifuu diiwaanni kana fakkaata hin tolfamne ni agartaame. Diiwaanni qushaashaan lafarra jira. Diiwaanni qushaashaan lafarra jira. Mee qushaashaan isin agarsiisa. Mul'atu qoyme diiwaanni qushaashaan lafarra jira. Qushaashni illee bakka taan hunda tolchinee jirra. Manneen kaan hunda tolchinee jirra. Naafi isiin naafi Fooziyaa mana takka keessa wajjin galla. Mana shuggaa kireessine wajjin galla. Saniifuu amma wanni jechuu deemnu amma kostorcheetiin sirreessee tokkotu diiwaana nutti fi kaayin jaanaya sirreessee deem dalagaa kun haa maali guyyuu narra laaltaa hin jaan namni hedduu jira saniifuu naaf isiin waliin utaallee wal tumna amma kaameeraa bakka hantu dhokeessu laalaati giseen kaameeraa dhokeesse isin isaa dhuftu xiqqashu isiniif haa himtu kaameeraa dhokeessineeti walii utaallee wal tumna naaf isin wal arrabsinee iyyinee lallabnee sanboota waan ta'u walitti deebina. Afnaan Oroo Tube like, share, subscribe godhaa. Marruu Showis laalaa. Diraama masaanuu, diraama adda addaa, diraamaa barnoota qabuu fi waa'ee barnootaa hedduu isinii dhiyeessaa jira saniifuu. Waan takkaan hojjetanii narra laayilaa maaf akka rarrifatte yaa ayyaan jettanii laarrifaatu onnee tiyyaa isinitti illee ni argamti. Sagalee illee xiqqeesseetiin jira maaliif manneen kaan keessa waan jiraniif na dhageen jeeti. Mee amma xiqqoo booda walitti deebinaa na faana tura hanqasuu kaameeraa bakka xiyyaarraan amma walitti deebinee jirra gabbeetiin Gabbeetiin achitti ijoollee duratti naaf Fooziyaan akka nama wal lolu wal lollollee as deebi'ee beekte aaree isii gatee biraa deeme. Isiin ammoo muccoqna goote na naan loltee naan loltee naan loltee ijoolleen akkatti nu lallaalan isii qofaatti jira qofaatti jira saniifuu gisee qofaatti jiru akkanumatti lollolti irra laaleen naan jaan ijoolleen tole ishii jeetan biraa deeme aaree akka nama aaree fakkeessee biraa deeme amma isiinis kunoo dhuftee jirti waliin haasofnaa kottu Fooziyaa dafitti himi. Akkam jirtan naguma jirtan daawwattoota keenya kinoo ana guyyaa har'aan tana takka. Sagalee ol qabi xiqqoo. Hojii har'aa akka har'aa kana hojjennee tun beeknu yommuu gizee duraa keenya hojjechuun keenya kinoo kaameraarra sirriitti maruu hin jirru seeraan nu daawwadhaadha. Kinoo wanna isinii qopheessine kana sirriitti nu daawwadhaa mee ijoollee hedduun mana keessa jira anaa fi ayyaan tolloluudha deema takkaa namaan irree wal lolee hin beeku kaatu. Anis wallah. Rabbiin nu ayyareessu jedhaa nu Saniifuu daawwadhaa. ammaan tana hanqadhumaa nu daawwadha ammaan tana ol seenee jirra kaameeraa naaf isinuu bakka itti dhokeessinu laalleeti akka nama wal lolu walii ijjinee wal arrabsinee walii utaalla gisee ijoolleen ol seente fiinnee walii utaalla gisee san waan isaan ja'an walitti deebinaayaa saniifuu nu faana tura. Subscribe, like, share godha hin dagatinaa. Wii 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 rifaatoo keessa kunoo qofuu geetan jira. Ani sodaa keessa akka tokko ta'utti jira. Kutaa addaa kana Fooziyaa keessatti jira. maaltu si dhagayamaa jira? Bakka saniifuu walitti deebina. Kaameeraa bakka ani itti dhokeesse namni beeku jiru kaameeraa hedduu takkaan dhokeessee jira. Yaa Rabbi irra naa tolchi gaa. Irra waan addaa hojjechuu yaana naa fi Fooziyaan akkanuma nu faana. Fooziyaa! Fooziyaa! Foozii! Fooziyaa! Madaraga fidi Habibati maal akkatti aartaami fidi daftee narraa dulloomta. Kottu madaraga fidiiti maali diiwaana harraa maalaash? Hayyee kottu of. Fooziyaa maaliif natti qaaqaamta isaati? Of. Ayyaan kinoo har'a taraan ta'eeti mana qaragi. Waa akkamitti beeku. Fooziyaa! Ayyaan maalish maal taate maal taate? Leesh natti iyyitaa irra ganamaan tana guutunaatti iyyaa jirta. Karaa saadhee duusnarraa jedhe ndee hoggaana laanfani sarraate abbaa keetiin na seete. Fooziyaa! Ayyaan Na aarsite waan go'a! Ina ganamaan tana na jinjitaa jirta. Maal akkana na goota Fooziyaa? ምንድን ነው?